Nagaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos biyya jirtan lafa jirtanitti isiniif haa ta'u akkam jirtu nagaadha miti. Ergaa sagalee Waaqayyoo akkuma yeroo yerootti isinitti dubbannu har'as dubbii Waaqayyoo irraatii isinitti dubbachuudhaaf inni iddoo kana fuula keessan dura dhufe Waaqayyoon kadhanneetu ergaa sagalee Waaqayyoo guyyaa har'aa dubbachuu barbaadu dubbisa. Gooftaa abbaa keenya Yesuus Kiristoos ayyaana kee faraara kennu ilaali. Siif jiraachuu akka dandeenyuufis humna keenyatti nu gargaari. Siif jiraannees immoo galata sii laachaa akka deddeebinuuf ayyaana nu baay'isi. Maqaa Ilma kee Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Har'a macaafa qulqulluurraa iddoon ani dubbisu Filiphisiyoos boqonnaa 2 lakkoofsa 5 haga 9 kan jiru ta'a. Filiphisiyoos boqonnaa 2 lakkoofsa 5 haga 9 akkas jedha. Gadi of deebisuu dadhabuu kan jedhudha. Mata dureen irratti dubbadhu. Gadi of deebisuu. Kiristiyaanni gadi of deebisa. Xinnoo of godhee mul'ata Waaqayyo tolle isa qabaa. Gadi of deebisuu isarratti nan dubbisu sagalee Waaqayyoo irraa. Yaada garaa isa Yesuus qaba ture qabaadhaa tokko. Inni lammaffaan ulfina waaqummaa isaa gadhiisee inni xinnaatee dhufe. Inni lammaffaan kutaa sanarraa kan argina. Inni sadaffaan akka waan waa hin baafnee ta'een ergaa kanarraati. Inni gadi of deebise. Inni arfaffaan hamma fannifamee du'uttis abboomamaa ta'e. Kanaaf Waaqayyo waan hundumaa irra caalchisee ol isa qabee jedha. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Gadi of deebisuu jireenya keessan keessatti akkamitti ilaaltu? Durii lafa hin dhaladhe biyya bunaati. Bunni ija godhatu ofuma isaan gadi jedha. Ija qaba waan ta'eef ofiin gadi jedheetu warri funyootti hidhanii gamadatti hidhanii gad harkisuun ija naa kenna jechuun hin barbaachisu. Ofuma isaan ija laate waan ta'eef ofiin gadi jedha gaafa waggaan ga'u. Abbaan buna sana ciratu jaluma lixee cirachuu duwwaadha. Bunni ija qabu ofiin gadi jedha. Inni buna ija hin qabne shanqaa qayyee asii ol zim jedhee guddata. Yeroo gadi qabdan hin cabaa. Gadi of deebisuun jireenya kiristaanaa keessatti baay'ee murteessaadha. Namni jireenya isaa gadi of deebisu yeroo jennu ofa tuffatu, gadii namaa godhee ofaa ilaalu, ofa jibbu jechuu keenya miti. Namni gadii namaa gabaa kee ofa baasu jechuu keenya miti. Namni gadi of deebisu yeroo jennu barachuu adiisu, daldaluu adiisu, nyaachuu adiisu, hojjetachuu adiisu jechuu miti. Namni jireenya isaa keessatti dhokatee Waaqayyo fuula duratti gadi of deebisee yeroo kadhataa, yeroo waaqeffannaa, yeroo Waaqayyo wajjin jiraatu qabaatu nama jabaadha. Waaqayyo wajjin namni yeroo isaa dabarsu, Waaqayyo wajjin namni hojjetu, Waaqayyo wajjin namni kadhatu nama jabaa akka ta'e macaafa qulqulluu keenya kanarraati argina waa'ee gadi of deebisu. Yaada garaa isa Yesuus qaba ture qabaadhaa jedha. Yesuus yaada garaas akkamii qaba laa? Mee macaafa keessanirraa yaadaa. Yaada garaa isa inni qaba ture. Utuu lolanii utuu abaaranii Yesuus gadi of deebise. Utuma lolanii jaalala qabaaf. Utuma arrabsanii jaalala qabaaf. Utuma tuffatanii Yesuus jaalala qabaaf saba isaa. Jechi isaan hin jedhamne hin jiru. Arrabsoo Yesuus hin arrabsamne hin jiru macaafa qulqulluurraa. Garuu jaalala qaba saba isaaf gadi of deebisee of tuffatee cabee jiraate. Gaafii bartootaa macaafa qulqulluurraa yoo argitanii nu kaa'eetu caalaa jedhan. Daa'ima tokko harka qabeetu Yesuus gara ofii isaatiitti fideetu nama akka daa'ima kanaa ta'eetu nama akka daa'ima kanaa xinnaateetu nama akka daa'ima kanaa of tuffateetu nama akka daa'ima kanaa salphisee jireenya isaa fudhateetu nama guddaadha. Nama akkasiitu nama guddaadha. Namni guddaan nama akka daa'ima kanaa ta'edha. Daa'ima akka mana keessan keessatti ofurrooftee fincaan irra jiraate akkoo sanatti daa'ima keessan hin jibbituuse. Akkoo sanatti si yaabbatu sammuma isaaniitti akka kana waan ta'eef garaa qulqulluu qabu daa'imni. Isa jibbu isa jaallatu gargar hin baasan daa'imni. Yesuus hin jaallata saba isaa. Saba isaa jibbee hin beeku. Amantoota jibbee hin beeku. Amantoota isa cubbuu hojjetu isa karaarraa kaatee isa dogongore jaallachaa ture macaafa kakuu haaraa keessatti. Garaa isaa sana qabaadhaa jedhe abbaan ergaa kana. Garaa Yesuus. Garaa isaa nuuf laatu obboloota koo.
garaa inni qaba ture, laphee inni qaba ture, gad of deebisuu inni qaba ture sana, cabeessa inni dhufe sana isinis qabaadhaa jedha. Inni lammataa macaafa kanarraa ulfina waaqummaa isaa gadi dhiisee barcuma olaanaarra taa'uun kan isarra ture, kabajamee iddoo guddaa jiraachuun kan isarra ture, dhufee garaa Maariyaam keessa maayitsanii ishee keessa bulee dhalate Yesuus Kiristoos teessoo isaarra gad dhufee nama fakkaatee foon uffatee akka namaa ta'e waggaa 3 lafarra deemee mishineerii ta'e wangeela lallabe, dhugaa tokko dubbate, hin lallabe, mana hiyyeessaa dhaqee, mana wallaalaa dhaqee, mishineeriin Yesuusiin caalu hin jiru. Macaafa akka Qaaraa gaya mana inni hin dhanne hin jiru. Gabaa keessatti karaa irratti wangeela lallabe Yesuus hin dubbate, bartoota fudhatee mana namaa iddoodhaa iddoo labaa ture. Garaasaa sana jedhee duwwaannisu ulfina waaqummaa isaa dhiisee, kun gad of deebisuudha. Ulfina waaqummaa isaa dhiisee gara lafaa gara namaa akka dhufeeti argitu sagalee Waaqayyoo irraa. Inni sadaffaan kutaa kanarraa kan arginu akka waan waa hin baafne fakkaatee, waan hin baafne Waaqayyo waaqa baasuudha, garuu akka waa hin baafne, akka waan gatii hin qabne, akka waan mee ilaalcha tokko keessa, yaada tokko keessa nama hin jirree fakkaatee dhufe. Yesuus hin baase wayi inni argita macaafa qulqulluu irratti isa namoonni baay'een mana isaanii keessatti fannifatanii faranjii sana miti. Namichi sun nama diraamaa hojjetu tokkodha. Footoo isaa gabaa keessaa kan gurguran biyya Itoophiyaa keessatti namni baay'een balbala isaanii irratti, mana isaanii irratti rukutatan. Nama baay'ee diraamaa hojjetu, fiilmii hojjechuu danda'u tokkodha. Nama sana bitatanii dhungatu, hin jaallatu namni baay'een. Garuu nama fiilmii hojjete tokkodha. Namni fiilmii hojjete sun rifeensi isaan bareeda, hidhiin isaan bareeda, agartuun isaan bareeda, areedi isaan bareeda. Nama sana namni isaan jaallatanii ilaa Yesuus koo namoonni. Yesuus obboloota koo akka kutaa kanarraa argitanitti akka waan waa'ee hin baafnee fakkaate. Ulfina waaqummaa isaa gadhiise, fokkisee dhufe jechuudha. Gurraacha haa ta'u, diimatee haa dhufu Yesuus, diimaadha, gurraacha kana fakkaata isiniin jechuu hin danda'u. Garuu gad of deebisee akka waan waa'ee hin baafne, nama waa'ee hin baafne tokko, qotee bulaama tokko, namuma kadhataa wayii tokko fakkaatee dhufe fakkaata. Akkasitti waan dhufe wayii tokko fakkaata. Yeroo dhufe fayyina fudhatee dhufe, araara fudhatee dhufe, nagaa fudhatee dhufe gad of deebise. Obboloota koo warra baay'ee yoo argitan ana dabalatee gad of deebisuutu nutti irra ta'a. Utuu gad of deebifne Waaqayyo ollu qaba. Tajaajila ol qabame, jireenya ol qabame Waaqayyo sii laata yoo gad of deebifte, xinneessitee jireenya kee kana utumas baay'ee of mul'isuun sirra jiru yoo gadi cabde, ofii mul'atu sirra jiru baay'ee yoo gadi of qabde, of mul'isuun utuu sirra jiru baay'ee gadi of qabde, inni si mul'isu immoo waaqarraa dhufee harka keessa qabeetu poostii si godha. Nama guddaan qaba jedhee gabaatti si mul'ifata, addunyaatti si argisiifata Waaqayyichi. Ilaa nama qaba, ilaa nama guddaan qaba, nama mul'ate tokkoon qaba jedhee inni si agarsiisu Waaqayyoodha. Yesuus bifa hin qabu gaa kutaa kana irraati, bifa hin qabu. Miidhagaadha kan jedhamu yoo jiraate woordii isaatu miidhagaadha, tajaajila isaatu miidhagaadha, waaqummaa isaatu miidhagaadha. Bifi isaa garuu bifa waaqummaa isaa dhiiseetu gad of deebisee fokkisee akkasitti saba isaa tajaajiluudhaaf gara lafaa akka inni dhufetti argitu sagalee Waaqayyoo irraati. Inni sadaffaan kana nu agarsiisa. Arfaffaan inni gad of deebise jedha. Shanaffaan amma fannifamee du'utti abboomamaa ta'e, abboomamaa si haa godhu, abboomamaa ta'e amma kamitti amma fannifamee maal ta'utti du'utti abboomamaa ta'e jedha kutaan kun. Abboomamaa ta'e. Mandara keenyaaf hin abboomamnaa, luba waldaa biraa tajaajiluuf hin abboomamnaa, amantootaaf abboomamuu dandeenya, maatii keenyaaf, abbaa keenyaaf, haadha keenyaaf, gaa'ila keenyaaf, walii keenyaaf hin ajajamnaa. Bara kana hin ajajamu nama ammaa, mee hin ajajamnaa obboloota koo, waliin dhageenyuum, walii keenya hin dhageenyuum,
hangafa keenya dhageenyu manaaf isin kanaaf abaaramoodhaam saba wal dhaga'u mini nama wal dhaga'u mini hin abboomamu nama ammaa kanaaf waaqayyo hin eekkamaa hin abboomamu hin dhaga'u hin bulu hin bitamu macaafa qulqulluurraa hin argitan kan argitu inni amma fannifamee du'utti maal ta'edha abboomamaa ta'e fannifamee hamma du'utti abboomamaa ta'e inni jaaffaan kanaaf waaqayyo waan hundumaa caalchisee ol isa qabe gaa haleluuyaa ol isa qabe ol isa qabu ol isa qabe maqaa isaa ol qabe seenaa isaa ol qabe waaqummaa isaa ol isa kaase abbaan isaa hamma dhumaatti maqaa isaa ol kaase maqaa keessatti ol kaafata miti waaqayyo ol sii kaase lola lollee miti nama ajji wal qoccollee miti kan maqaa keenya waaqayyo kaasu karaa garaa garaa dhiibbaa gaggeessinee miti kan waaqayyo maqaa keenya kaasu ofuma isaan atumta abboomami maqaa kee ol kaasa seenaa kee ol kaasa eenyummaa kee mul'isa akka alaabaa biyyaa waaqayyo ol si kaasa xinneenya kee ol si kaasa salphina kee ol si kaasa qaanii kee ol si kaasa lafa laaluu kee ol si kaasa xinnaatanii salphatanii gola namaa keessa hojjechuu kee ol si kaasa gadi jedhi hojjedhu gola namaa kee kaaffee namaa kee mana namaa kee iddoo hojjettu keessatti of tuffadhuuma hojjedhu waaqayyo singatu gaaf tokko ol si kaasa seenaa kee dagatee hin jiru maqaa kee dagatee hin jiru satitti agarsiifte arguu dhabee miti guyyaatuun keenya cal jedhee si dhaggeeffachaa jira waaqayyo maqaa kee ol si kaasa kutaa kanarraa yoo argitan lakkoofsi 9 cimaadha maqaa isaanii seenaa isaa eenyummaa isaa gara dhumaatti gad of deebisuu isaa argee ol isa kaase jira lakkoofsa 9 irraa boqonnaan 2 Filiphisiyoos gooftaa keenyaa si haa galatu nutti dubbattee waan nu jajjabeessiteef guddaa si galateeffanna yeroo nu kennite kanaaf guddaa galanni siif haa ta'u harka waan nu qabdeef si haa galatu ganama kana waan nutti dubbatteef si haa galatu gaggeessaa nu gooteef galanni siif haa ta'u harka waan nu qabdeef galanni siif haa ta'u hidhaa keenya waan itteef galanni siif haa ta'u du'a jalaa salphina jalaa sin nu baase galanni siif haa ta'u haalleluuyaa galanni siif haa ta'u xaxaa keenya gufuu fuula keenya dura jiru situ buqqise galanni siif haa ta'u biyyi keenya gad of deebiftu ati immoo ol qabda sabi keenya gad of deebisu ati immoo ol qabda maqaa kee duratti maqaa dibamaa maqaa Yesuus Kiristoos fuula duratti saba gad of deebise ol qabda saba jireenya isaa xinneesse ol qabda saba salphate ol qabda awwaara keessa oqqee keessa kufaatii keessa saba jiraatu kana qabi ol kaasi biyya Itoophiyaa biyya Oromiyaa saba ishee hawaasa ishee kaabarraa kibbarraa qabi ol kaasi salphina kee jirru kee qabi ol kaasi du'as kana kee qabi ol kaasi yaa waaqayyo gooftaa xinneenya kana kee qabi ol kaasi waan baay'ee kee biyya keenya qabi ol kaasi ganama kana ergaa kana kan dhaggeeffatan mana barumsaa deemaa kan jiran hojiitti bobba'aa kan jiran maqaa gooftaa Yesuusin haa eebbifaman maqaa gooftaa Yesuusin haa eebbifaman karaan isaanii kan eebbifame haa ta'u hojii isaanii kan eebbifame haa ta'u jireenya isaaniif guyyaa isaanii irratti ulfina kee mul'isi ganama nuu kennite kanaaf ulfaadhu maqaa ilma kee Yesuus Kiristoosiin ameen garaa keessan gara waaqayyootti ol fudhadhaa eebba isaa fudhadhaa waaqayyo sin haa eebbisu sin haa eegu waaqayyo fuula isaa isiniif ibsu isinitti araaramu waaqayyo fuula isaa gara keessanitti deebisu nagaa isaa hunduma keessaniif haa kennu maqaa abbaatti kan ilmaatti kan hafuura qulqulluuttis waaqayyo tokko ameen gooftaan koo isin haa eebbisu baay'ee fayyaa ta'a.